Bishaanicha moo gadi guuranii silaa yeroon qabu kan isaanii hin dadhabanii maaloo. Dhiisati humna isaanii waan gatii hin qabnetti balleessu lafa gogaa irratti gad dhangalaasanii faayidaa qabu wanti isaanitti dhawaan kun hundumtuuyyuu. Oda lafa gogaasti fakkaatiif booriif biyyaa fudhatama kun. Obaasuu dandeessu taanaan munaa guddistee waan hojjechaa jirtu maal qaba. Stop Oromoo students killing! Stop Oromoo students arrest! ayoko halago tadese himboy hingadini tifu fakapsot igail makiti galmagesi kayo senan isnayadatu tifu fakapsot Dabe ana natti tolee jiraachuun barbaadu hanga bilisoomu Oromoon hin jette asiin immoo hin boo'in hin gaddiin itti fufa qabsoon jetti maali qabsoon keessan kuni nuun bilisoomneerraa usaan irraati. Hundeesheedhaan cabsee ijoon garsiin darbadhu ta'e odaa itti akkana waamne lammaffaa. Odaa jechi kun sirraan eegamu akka maqaa kee ta'e. Maqaan kee buqqaasanii balleessuu osoo hin taane obaasanii guddisuudha beeku.
waan hin jirre walitti harkisinati moo wanta walitti harkifamuun irra hin jirre walitti hin goototi. Odaa sittiin fakkaatiin humna baay'eetutti ba'ee dadhabbii baay'eetu irra jira iddisaa gadi fagoodha buqqaasanii balleessuun illee hin danda'amu. Homaa akkasittiin fakkaatiin nun gargaartu hin obaastu hin guddisne isa kam kan si nyaata isa kamtu si dadhabse callisii karaa kee deemime yeroo hundumaa waa'ee biqiltuu gogsuu fi biqiltuu muruu malee biqiltuu guddisuu irra dhaabbattee hin beektu sila. Amma sirra deebiinsi jedha dadhabbii keessa wanta buqqaafamee gatamutti hin balleessina odaa ittiin waamtu hundeedhaan hin anasiifa. Dachee keenyadhaan dhageessee dacheen keenya isa ishee balleesses isa ishee jiraates akkatti jiraachistu beeku warra ishee cabses warra ishee irratti dhiiges warra isheedhaaf dhiiges qixa sooraa turte sittiin fakkaatiin dachee dafqa namaa nyaatu hin qabnu osoo dafqa namaa nyaatti ta'e immaa maaliifi ormi akka kanarratti wal gaaseeti deemime. Biqilumti isiniin biqiliniiti. Biqilaan kun bara kam akka guddatu, bara kam akka daraaru, yoom immoo akka ija godhatu waliin ilaalla. Gaafa biqilaan kun firii baase immoo du'aatu lubbuu godhate jedhama. Lafti keenya lafa dadhabbii keenya nyaatu dachiin keenya garraamu. Maali garraamummaan dachee keessanii? Oduu qofa. Maalaa softus inuman gubadheen muka tokkotu mooraa keenya keessa jira umuriin isaas ture ganama bishaan fuudhanii gaffigu galgala bishaan fuudhanii gaffigu guyyaa bishaan fuudhanii lafuma gogaan mukuma hundee tokkicha asii gadi bishaan asii gadi mataa matu nagalagaluuf akkuma itti warran wajjin dhaladhe warran wajjin guddadhe gidduun akkuma itti jiraadhudha. Mukichi seenaa abbaan koo keessa abbaan kee keessa beekuudhaa jedhu yeroo haasaani anaaf naan galle waan ta'eef obaasuu dhufu ganama abbaa kee Dabe an kana waan an beeku hin qabu. Awwaayee yaadee jira. Mukti kun akkasumatti dhaabatee hafeennaani yaaddeen isheen ijoollee mana teellaa jiran hin dhabe warra na booddee jiran hin dhabe ganamas galgala sitti fiigu. Bishaan itti naqu miti kaa itti dhangalaasu malee taate itti naqu. Adama bishaanii fi addoo fi waan mukicha. Wanta ni yaaddeenii fi qabu. Qosaa sin baacaa sin maal gooti baacaa ana gubate sin maal gooti. Kana garuu akkasitti dhiyeessuu irra jira. Haa ta'u galatoo. Kana garuu akkasitti dhiyeessuu irra jiru. Maalin godha? Asin immoo naannoo keessanitti hortee namaa qoratu malee hortee mukaa qoratu mukatti bishaan guuruun siin jedhe.
Achi jala warqeen inni bu'u jedha. Agaagaa keessa waalee warqee. Achi jala warqeen inni bu'u. Garuu mukichi maalidha? Ela. Guddaadhaatti niin hin jedhu xinnaadhaatti niin hin jedhu. Dhukaasni har'aa baay'ee ulfaata. Jaallan keenya akkam ta'anii jiru laata? Ijoolleen keenya hundinuu nagaadha. Isaan daannoo toshatanii jiru. Haala meeshaa quba qabdaa of harkaa qabu. Eeyyee hundinuu walitti qabameera nagaadha. Ammayyuu bishaan erga ganama callisanii magari guurtuuni. Oda. Kaleessa sobaasaan ture. Har'as nan obaasa. Booris immoo obaaseen guddisa. Dubbii biqiltuu kanaa irratti wal dhabdee guddaatu uumame. Hin dubbatiin si haa ga'u. Seenaa. Hangafa kee kan ta'e irraan fanfate. Hangafummaas akkam? Hangafummaas sammuu nala. Isa waa'ee biqiltuu mooraa isaa keessaallee adda baaseen beekne. Sammuu kee dura hojjechiise hangafummaa keetii. Maaltu na gudeessiinaa? Biqilichi marraatii bishaan kunna hundeen isaa dhimuma isaa gogamu. Maal dhabdeetimoo? Biqilichi biqilaa gogu mitii beeki. Hidda gadi fageeffatee hundee jabaa qaba. Utuu beekteetiiti. Biqiltuu kana akka faayaatti akka miidhaginaatti fudhattee morma kee irratti fannifattee deemta. Biqiltuutu buqqee morma irratti taa'u fan callise. Siigalee kennaa abbaa kee gaafati akka waan gatamaa wayitti ilaaltu callisuun koo hin beektuuf hin beektu waan beektuun qabdu siin galu sanatu miira sanaan qabdu. Siigalee Fittee haasoftee duute kennaa abbaa kootiif kaayaa abbaa kootii si caalaan beeka. Odaan kennaaf kaayaa abbaa isaa miti ofiisaa iyyuu dagate. Maaliif maraattu? Abbaan lubbuun jira fakkaata. Maaliif ofuma keenyaa deemnee hin gaafannuuni? Ati moo maal gaafanna amma abbaa deemne? Ijoolleen kee maaddii tokkorraa nyaachaa, mana tokko keessa jiraachaa, waan tokko irratti bakka lamatti gargar cabdee jirti jennee isuma deemnee gaafanna. anaafis kun hin taa'e sinuu kana fiddanii deemnee gaafannu. Anaafis naa ta'eera seena. Ergas hin jettanii oolchineen bulchin. Hin bullu. Guyyaa borii ganama. Ganama boroodhaan deemu. Hin deemu. Waan biqil hayyee.
keetii. Biqiltuu kana akka faayaatti akka miidhaginaatti fudhattee morma kee irratti fannifattee deemta. Biqiltuutu buqqee morma irratti hin taa'u fan callisa. Siigalee kennaa abbaa kee gaafati akka waan gatamaa wayitti ilaaltu callisuun koo hin beektu waan beektu hin qabdu siin galu sanatu miira sanaan qabdu siigalee. Fittee haasoftee duute kennaa abbaa kootiif kaayaa abbaa kootii si caalaan beeka.
Seenaa gatii kee nyaadhu seenaa. Nduutu dhis. Seena maaloo maal si goone abidda maalitti nu fuutee kaatee tar. Irrifatina lafi nuti jiru kun lafa gootaadha. Lafa daangaan dhiigaan itti sararamu. Bakka sana dhaqxanii immoo sodaan hin barbaachisu. Warra xiiqiin dhalchemtiise. Dhaloota xiiqiin dhaloota roorroon uumamtiise. Tasgabbaa. Tole darbe. Tole seeni darbe. Amma dhukaasni bir'achaa darbe. Tasgabbaay meetii. Tasgabbaay. Gara abbaa keetti deemaa jirta. Kottaan deemta. Garagara gadina qabeena deemsisaa jira. Kottaa miidhafaati. Intiraatiina. Seeno. Maaloo mayina maala bakarichu daandichumti maal jedhama. Oda sakanatu mana hundeen gaafatu. Amma deemsanii qabeenyaas deemee waa'ee naannoo kanaa. Tun kana beekate miilluma koo fuudhee manumaan gadi buutudha. Manumaan miilla koo fuudhee hin ba'uun ture. Nama baatee. Karichu daandichumti maal jedhama. Bu'aa bayiidha ka tabbaka. Yoo si gaafatee si nama maal takka si godhaasi. Maal ishee godhu mooyi. Isa kanatu mana hundeen ture kan isin gaafachuu qabdan. Qorra kanas ilaala, rooba kanas, aduu isas dabalee ilaala. Gaariidha waa arguun. Yeroo hunda namni mana ho'aa keessa jiru isa qorra keessa jiru hin beeku. Dadhabbiin isaa dhukkubbiin isaa maaliif ta'u? Deemuu dandeessa seena. Yoo fi deemuu barbaadde hin dadhabneen siin jedhe deemuu dandeessa. Dhugaa keetti deemuu hin danda'a. Dooniin keenya isa tokko karaatti buustee isa tokko immoo gidduu dhaqxaa adeemtee adeemsuma jireenyaatu isa kana. Yoo itti walii galtanii lafa amma deemaa jiru abbaa bira geenyee wanta minuun jedhu kana yoo adda baasnee walii galle. Na dhagaa jirtumte yoo walii galuu baannes immoo obboleewwan kaayyoon adda adda baasee jedhamee galmee seenaa barreeffama. Gowwaa waraqati waan qabee gadi hin dhiisu jedhan. Galmeen seenaa bor galagalee dubbifamu warra akkasii maala jedhu itti akkas jettee darbuu barbaadda gaa. Seenaan illee waan namaan jedhu hin ta'u. Dhugaa keetti seenaan maaliin jedhu? Seenaa waan sagalee hin qabne fakkaata, waan afaan hin qabne fakkaata, garuu hin dubbata barabaratu jaallata. Egaa amma kana deemnee as geenyeerraa abbaanis uffisaa ga'eeraa siin geessa bakka sana immoo hin geenya yoo walii galle yoo walii galuu dhaabannes immoo obboleewwan kaayyoon adda adda baasan kaayyoodhaan adda adda ba'anii galmee seenaa irratti galmeeffamuu keessaa isaan tokkoof isaanii kun hangafaa taa'an. Hanga irraatti waliin galle waan walii galu natti sin fakkaatu dadhabbii keenya fooyyeffanne abbaa baate. Rakkoon qabu as geenye silas deebiin taatu waan ta'eef isuma bira dhabne waan deebii argannu natti fakkaatu soqoqsaan miilla isaatiin immoo fageenyarraa halaalaan na waamaa jira. Foolii fuudhee na deeman foolii abbaa keessatti. Kan abbaan maaliif akka inni baramma siinuu dhiisee qobaanuu jiraachise caakkaa kana fakkaatu keessa jiraatu har'a barree magaalaa. Qulqulleessitee malleen dubbattu afaanuma keenya bosona keessa kan inni jiru caakkaan sirreessi. Sakanas jalqabde. Eeyyee kan koo kanan hin qulqulleessine eenyuun akka qulqulleessa deemaami.
Seno, malo, ariifatteen deemnii nu eegi. Sena maaltaatee ariifatteen deemin nu eegi ariifatteen deemin dhaabadhu nuti nu eegi dadhabnee raansiin jedhama dhageessui. Isinin nuffisiisu isiniini xiqqooman nuffitanii seenaadhaan seenaa fiigii naga qabi ariifadhoo na wajjin adeemu seenaa wajjin deemu kan qabu sii malee seenaan si hordoftee deemuu qabdu sii galeera miti seenaa hordofiitii kootu atis amma hin nuffine hin dadhabne naan hin jedhiinaan lafas deemaa jirtan kana kan jiru qorra keessa kan jiru eenyu akka ta'e isiniif agartu. Nan arsinaani waan meeqan baadhee deemaa jira sinitti fakkaatu. Iddoonni jiru ilaalaa deemaa naannoo kanas madaalaa deemaa sinii galeera miti. Seenaa ija kee ergiteettaa nu lixuufetta beeknaqi ka maal godha deemi maal ija nutti babaasta deemi. Nan deema. Seno, malu ada raja. Nurkati du detti metin. Yo apa bra genyer nun jadi yo genyer demo gara bot detti de binati nutti. Namni kaayyoodhaaf manaabee galma isaatu hin gahin karaa dhaabbatee asitti nan dadhabee achitti nan kufee hin jiru. Jabaadhaa garuu kunnola argaa jirtu miti geenyeerra la achi bira gaafa geenyu nuyyuu walii gala. Kottaa kunno mul'atu. Dirreessa gamatti argamu. Yeela Bosona gamaa sana. Isuma sana isuma argite ammaa. Bosona guddaa sammoo. Amma tabbittii musana xiqqoo gadi barreetti geenya. Maal sagalee dhagaa maal godhu? Sagalee. Dhukaasa hinneena. Kenako, patah sanjira. Ijoollee koo baga nagaan dhuftan. Mana waa keessaa jettee kan kee irraati
yeroo hundumaa qorra kana keessa rooba kana keessa dhabde kana oottee bultu dhagaa kana miti boraatiin siif. Ijoollee ko nattis badee isinitti hin baduu jedhu haala keessan qofaatti kan garbummaan yoo fi dadhaban yoo fi buqqisuu dadhaban ilmootti haala garbummaa isiniif kennuu jibbeen bilisummaa isin gonfachiisuu fi qorra kana keessa dhagaa kana keessa gaafa hundumaa bultiin keessanis jireenyi keessanis dhagaa kana keessa asuma keessa kan gaafan sana yeraan gootaa asirratti dubbatu haala isinitti haala gaafan kanaan dhagaa nyaata kan jedhu biddeen nutti tokko nyaannee bullaa dhugnee bullaa isaan kan beekan abbaan keessa abbaan kan beeku kan kana sinjibbeen ta'anii irratti jireenya isaanii kana jiraatanii si agarsiisu malee dubbatanii jaalala eenyummaa namaaf jiraatu aantummaa saba uummataaf jiraachuu akkasitti rooba dandamatanii aduu saafaasinas dandamatanii beela obsanii maraniitu simboon miidhagina isaaniillee dhugaatu isaan golboobee akkasitti isaan jiraachisa wanti tokko. Abba. Ani humni kee akkeetti dhumeessaa waanan beeku tokko iyyuu qabu. Siree ho'aa rarra. Nyaata ho'aa nyaata. Iddoo gaariin jiraata. Anaaf jettee humni kee kun akkas ta'eef bifti kee kun akkas dhumeessaa waanuman beeku tokko illee qabu. Haala koo as keessa jiraachuun koo isiniif achitti kabajadha. Abba. Ollaa keenya jiru. Namoonni ollaa keenya jiranii abbaa keessanii isa bosona jiraatu jedhanii gaafa hundumaadha ittiin maqaanudha. Hingaltu. Guyyaa tokko nan gala yoo isin tokko taatan. Abbaa asi dhiiseen deema. Qe'een kee akka dhiistee deebiin dettiin jiru. Ilaa akkuma isheen jette. Seenaanis sitti himuu dandeessi isheenis. Namoonni ollaa keenya jiraatan mooraatiin mulaatte san akka kan keenyaatti guyyaa tokkollee ittiin fayyadan. Karaa alaa dhagaa itti guuru. Hin caccabu. Hin diigu. Mooraan dallaan kee inni itti nuuf ijaarte sun maqaadhumaaf keessa jirra malee isaati. Kan keedha ittiin jennee tokkollee keessa jiraachaa jiru. Abbaa si dhiiseen deema. Abbaa kun sagalee taanii sii dubbachuudha. Afaan taanii kan kee dubbachuudha. Madaasa kan keetii sati nuuf madoofte sana. Nuti immoo achitti galmaan gahu. Baay'ee masuuqa halkanii guyyaan tattaafatan. Walitti qabuudhaaf gaafan jiru gargar faffacaa. Gaafan isa kanas binuusa sadan harkaama. Ba'aa sanan natti ulfaate ana seenaa kee. Inuma baadha gadi jedhe. Kan koorratti dhiphisanii mooraa gaafasiisan manni nuti keessa ciisnullee dhiphatteetti ammoo tokkoyyuu hin jiru daangaa darbanii Abbaa waliin galla. Abba. Osoo jiraatte. Abba. Manni kee maqaadhaatiin sitti waamamaa jira malee isaati. Kan keedhattiin jechuu dadhaba. Keessa bullee keessaa ba'a. Harka argetu keessa kaa'ate nyaata. Maaloo kottu mana keenya wajjin jira. Tunas jiruun alamtanii isinii kabachiisa. Biyyatti faamuna nan deebisa. Waadaan isiniif gala. Jabaadha. Eeyyeen garbummaa nuuf dheeraan seenaan garbummaa nuuf fiteetta abba. Kanaan booddee tokko taanii hiriiruu qabna. Kanaan booddee abbaa biyyummaa mirkaneessuudhaa qabna.
Maal jechuudha abbaa? Amma yoomii as keessa jiraatu? Mucaako. Ammati biyya kootettee abbaa biyyaa taatee ankooti jettee wanta hundumaa dhaalattee biyya kootettee seera qabeessaa keessa deemtu mirga gaa argattutti si qabsaa. Asitti si dhiisnee deemna jechuudhaan? Isinumti tokko naa ta'a. Tokko toon keessan immoo dafii as keessaa na baasu ta'a. Abbaa, urjiin as jirti? Urjii ata dandeettaa? Hoggaan isinii wajjinis jiraachaa bakka abbaan koo jiru barbaadaa ture isin homaan irratti hin beektan. Akkuma keessan waanan bakka abbaan koo jiru hin beekne isinitti fakkaatu. Ani garuu yeroo hundumaa isin taajjabaan isinii wajjin jiraatu. Utuu akka abbaan koo nagaatti haadha keenya wajjin jiraatu barbaaddani guyya tokkoof illee deemtanii hin gaafattan. Dhufneerra har'a kunoo dhufneerra ni reeyyoon nutti guyyee. Dhaga'uun maal godha? Akka abbaan anaaf jedhee umurii dargaggummaa isaa dabarse hin beeku. Ijoollee ko haadha keessatti gala. Sena. Ala kana ada kita. Tapurata. Tokotong ke sana sini ke syairuran. Gara ke sana. Apa? Jawab. Kanaan booda ijoolleen kee warra kaanis dhufanii asii keessatti shakkii naggaadha. Jagdala abba. Mirgaan galee abba. Mirgaan. Oda. Meeti. Kun hirbuudha. Hin cabu, hin dabu. Kanaaf kaayyoo abbaa galmaan ni geenya jedha sagalee tokko. Kaayyoo kee abbaa jedha. Na dhaggeeffadhaa ka? Abbaa. Abbaa. Kaayyoo kee nuti ilmaan kee galmaan ni geenya. Jabaadhu. Abba. Urjiin wajjin hin deemtu? Urjiin na biras isin bira jirti. Gaaddidduudha moo abjuudha ishee? Urjiin gaaddidduu miti. Urjii dhugaadha. Urjiin haqa. Kanaaf haqa wajjin namni jiru immoo gaaddisni isaa haqa jedhee si'amee qaba. Akkasiin eegaa waardiyyaan keenya dhugaa, waardiyyaan keenya haqa magaalaas bosonas jiru jechuudha. Sinii galiidhaan hubattanii? Urjiin waaqaa lafa dhooftee hin cabdu. Eegumsa waaqaan jiraatu ijoollee ko. Sena. Haadha keetiin sin jaaladhanaa jedhi. Yoon du'e siif hin du'a, yoon jiraadhe siif hin jiraadha jedhitti naa hima. Tole abbaa. Tole abbaa koo.
dargummaa kee fiddeetti dabalteetta. Daangaa karaa kanaa jiru sitti kenneera. Daangaa karaa kanaa jiru immoo aduma qoodde. Hamtuun sin arginu. Gaariin sin dafnu. Jabaadha. Tole abba. Alas, manas, waadaatiin atti laatte galmaan ga'uuf humna dargaggummaa koon yoomuu si faana jiru. Memaanumaan wayyaa nyaachisee nurraa nyaatee booddeetti nu deebisuudhaaf nu oolu. Homaa miti. Nuti iccitii keenya eeggannee ejjennoo keenyaan buufannu. Ofii koollee kaayyoo koo fi duubatti akkan hin deebine nan beeka. Namarraa abdii fixaan jira garuu. Baay'ee kaayyootti cichanii deemuu yoomiin noomuu keessa abdii fitachuunis gaarii ta'u. Abang Bima, nagini kayaknya bu, itu saat ini kami kan. Abang punya tidak. Saya ada dua kali ada kisah macam.
Wadah jabat, awas terus jabat ikan. Uffata hiibboo. Kesanne buddeen umurii koo aarsaa ta'aniif beenyaan dadhabbii kooti wareegam jaalleewwan koo gafiisa tokkummaa keessan kanaafuu ilmaan koo sin qofaamin kaayyoo koo galmaan ga'uuf kanneen faffaca'an raayyaa sebuu maccaaftuu lama sabboo boona sikkoo mandoo ittuun baana shanee yayyabaa walaabuu lafa jirtanii daangaa kabachiisa eeloo koo qeerrummaa eeloo sammuu eeloo garbummaa daqqatti cuubsinee lafeedhaan itti cabne aarsaa lubbuu kaffallu sun eeloodha isaaf gatiinsaa tokkummaa humna eeloo dhugaaf adeemame imaanaa goota harkaa fuudhan imaanaa goota harkaa fuudhame dhalootaan galma ga'u guyyaa goonni dhiigaan daangaa sarare isinis biqiltuu ani dhaabee deemu harka mirgaan galfata koo deemaa fuudhaa nyaatinaa dargaggummaa kun itti dhabe miidhagina kun itti dhabe isiniin ofitti qabee hammadhee dhungadhee mi'a abbaa isinii kennurra mana isin keessa jiraattan sana ormi akka hin dhaalleef jedhe isa eeguufan ana isin jiraaf isin kabaje ormi tokko naa ta'a kaayyoo tokko qabaadhaa galmaan naaf ga'a elaa odaa urjii meetii seenaaf dureetti faarri isaanii yeroo hundaa ture seenaanaaf jabeessa dureetti koo haadha sooree kunuunsa naa qaba mufattee faarri isheen bade waan jabeessa isin hin eegan isin kabachiisu isin achi jira sirriitti walirraa jabeessa riqicha gufuu walitti hin bahina kaayyoo gootu saniti riqicha gufuu walitti bahina tokko naataa gaafas nan gammada nan koda dadhabbii koo eeloo koo ijatti naa fuudhaan nagaatti Kenu karaa eessaati kan inni daandii kamirraan ilaalaa karaa mirgaa hin jenne kai maaf teessa reeti umurii isaa safee musakkis godhe aarsaa kai taa'eessi awwaalame Kot, nee, toe, nee. Harka. Kota army berada di kasa
Fakkeenya fittee. Qulqulleeffadhu dacheen keenya garraamiidha. Sirraa qulqulleessiti isheen ofiiti. Seenaa! Onni na dhaabbachuuti. Saamsi waggaa amma siidhaatii fudhanii taa'u. Waggaa amma si jetta kan inni kaa'ee kanaaf jedhee manaa ba'eedha. Kan inni kunuunfise kan inni nu caalchifate jireenya kana arguudhaaf kan inni jaalatan jechuudha. Harme! Uffadhu kananii baankee kanatti boosuu farme. Hin boo'in. Ijoolleen kee kaayyoon eeggagaleef hin boo'in. Seen hanga dhugate mul'achuutu qaba. Mul'ate faayaa ta'e mana keenya walitti dhaabbachuu qaba. Harme! Hin boo'in. Gammadii kolfii boo'in. Nanu badde malee. Seenaa bara baay'ee dhokate odaaf meetii fi siniin galiin ture har'a galeeraa ifatti ba'ee mul'achuu. Darbi kana qabattee booddee
Everywhere